Daldaltoota qaala'insa jireenyaa dabaluudhaan uummata burjaajessan irratti tarkaanfiin laalessaan fudhatame. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti dabalii mindaa sababeeffachuudhaan qaamota gatii dabalan irratti tarkaanfiin fudhatamuun himame. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee sababa dabaliinsa mindaa hojjettoota mootummaa dhaabbilee daldalaa fi daldaltoota gatii hin malle dabalan irratti tarkaanfiin barsiisaa fudhachuu ibseera. Haaluma kanaan daldaltoonni to'annoo jala oolan 865 yoo ta'an kan heeyyamni daldalaa isaanii haqame ammoo 576 ta'us ibsameera. Akkasumas heeyyamni daldalaa isaanii kan dhorkame 1263 yoo ta'an kan suuqiin isaanii saamsame immoo 33 fi 20 ta'uunis beekameera. Namoonni akeekkachiifni barreeffamaa kan isaan dhaqqabe ammoo 29 fi 588 ta'us beekameera. Maddi oduu kanaa dhugaa miidiyaa.